Wayyuu kabajamaa, nama iimaanaaf taqwaa qabu, nama Rabbii ofii irraa saalfatu, nama jazaa aakhiraa eeggatu dubartii injifata. Mujrimni ammoo isii injifata. Mujrimni idan mujrima hinjifatu san hin tahin. Ol guutteetuma na wajjiin haa jiraattu hin jedhini, harka jalaa qabadhu. Sossobi. Waan an si yaadu osoo beeytee jedhiin. Ar'a huccuu tokko ala kanatti argee irraa gammadee bareedaa hin bita jedhee xiqqo harkaa waa dhabee bari jedhiin. Naa yaada adaa natti hin yaadu siin jetti. Usluuba akkanaatiin sadarkaa ilmoolee horanii guddifatan gayaa. Akka ilmoon teessanillee bor dhiira ambaa akka ati mana kankee qabatte kanatti qabattee guddiftu. Ilmoon mana buutiititti guddatte buutii taateeti mul'atti. Buutii. Ilmoon buutii buutima jedha Oromoon. Kana waan ta'eef imra'aa saalixaa Shari'aatu faarsa. Fassaalihaatu qaanitaatun xaafizaatun lilghaybi bimaa xafiza Allah. Akkanatti faarsa Rabbi. Saalihaat fi suluukihaa kullihaa, adeemsa isii kullii keessatti gaarii ka taate, waan si gammachiisu malee waan si gaddisiisu irraan argitu. Imra'a saaliha allatii idhaa nadarta ilayhaa sarratka jedha Rasuulli Rabbi. Yoo isii laaltu si gammachiifti jedha. Haga galtee fuula isii argituu fi seequu isii argituuf qalbiin si dhaabatti jedha. Wa idhaa da'awtahaa ajaabatka, yoo ati waamtu si jalaa awwaatti jedha. Wa idhaa amartahaa axa'atka, yoo ati ajaja kennitu marhaban jetti jedha. Wa idhaa ghibta anhaa hafizatka fi nafsihaa wa maalik, yoo ati imala irraa deemtu ammoo qabeenna keetii fi nafsee ofiillee kaayaa tolchitee siin eeydi jedha. Ta yoo ati da'oo deemtu silkiidhaan abbaan fedhe qoraasuu miti. Ta yoo ati gandaa deemte ardha hin jiruu koottu jettuu miti. Koottuu kana jira badabbo. Yaa Rabbi magana. Yaa Rabbi da'oo teennatti ibidda hin qabin ati. Laa ilaaha illallah. Ilmi abbaa ajjeese gannaalee keessa 304 gahe jette, akkamitti ilmi abbaa ajjeese hin kijibanii. Ilma san haati abbaa hin beeyti, haadha gaafadha. Garaa isiititti abbaan biraa facaaseet siree ambaa gubbatti guddatee gaafa achii ka'een ajjeesse namicha mana galu. Ka isaatii miti mucaan. Haati hin beeyti mucaan ka eennu akka ta'e. Waliyaadhu billaahi. Qabaa akkanaa Rabbi nun qabini. Salphinna akkanaa Rabbi nu haa baraaru. Diinaan barakataa. Diinaggeen barakataa. Umriin barakataa. Ilmaaniin barakataa. Baarakallahu lakumaa wa baaraka alaykumaa wa jama'a baynakumaa bikhayrin wa fi riwaayatin wa fi khayrin. Homa barakaa tahe karti samaawata isinii haa banamtu. Homa barakaa fi guddinna tahe lafti isinii haa banamtu. Barakaan fagoo jirtu isinii haa dhiyaattu, ta harka isin geette harka isin haa turtu. Diinaa diinaggeen barakataa. Guyyaa biyyaan wallin Rabbi gabbara, halkan maqoo Rabbi adda dhaabachuun aanjaa isinii haa tayu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa sahbihi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allah, Maasha Allah. Ustaaza keenya wallahi. Hedduu takka nu gammachiiftanii, waan gammachuutu qalbii teena isin gammade. Gammadaa isin jenne, kan biraan jennu. Gammadaa. Isin jaallanna, Rabbi isin haa jaallatu. Kan.